akaragan biro bishani fi energy romia rargan nebsutti barakuma la maf kuda ja kana kes rakko bishan ugati kulkulu ratijiru fruf bajata motuma hermanna ummata fi la bilemit motuma din projectoni bishan ugati kuma sagali olhoje tamani tajajila folajiru kesatto jiratto tagodina le gamoji fi fagenya rajratanif tiye fanno kenun hojeje tamadren jattoni bellada sani walin bishan ugati kulkulu qeisani targatani ittifayeda majiru magaloni kibalito romia bayen sanis charra kana argataniru walingensa bishan ugati kulkulu yero hojennu nanno gamojit madumman bishani tokollenu aksasumman bishan gosafade bishan maddisani gamin kulkulina hinqabne fille aksasinu manni qabu bayeti qawante yefteye fanna addati nojet hatawu male baddali romia nanno akalito romia kibalito romia kaysatti bishan la farajiru uma mallagge maddon baye jira isa sanemmo kulkullina sa standard disa ine bishan kulkullu sirnan ummata fdiyachu hanqabuf akuma gammojit badda romia te sojin ballan ojetama kanjiru tawsati fakenya kibalito romia kaysatti projecto ta baye gurguddate projecti akama gala agaro qarshi bilene takatu qator bawli nojetamu projecti gudda nanicha kaysatti ojetamu jiru jira projecti magala badelle million di batorbawli no jetame tumuramero man tanawlarka kulun sekan tasifame projecti magale ayu magale sigmo magale cora qumbabe akasumas nanno wallegabaha gamakibali taatti kan diatu lagadede sar magale arjo magale citter gamrotis projecti baye guddate million di bafriolin ojin ballan ojetama kan jiru tawsati worri progressi gari qabu fi baratti ano kana tumuruf karofame jira warriero amman tanammo tumurre olarka kudin sinista sifame khara gutute tajajilo mata khanna jiranis jira fakenyaf warrika magale badelle sigmo yayyo cora qumbabe projectoni jennukun kan ijarci sani gutuma gutu tumurame barakana tawi barako mala ma kudaja projectota kuma sagali fi dibajata ko hesatte warra tumurame khara gutute tajajilo mata khanna jiru tawsati jechu fakenyaf projecti magale badelle projecti baye guddate sorsi lamarra projecti bishan fude ummata afgesu wollega difago lamaqaba akkasumas hidalaga gudda dabsine qulqullesine bishano jimmatafkanu projecti birri gudda dano jetama jiru tawsati worri hafanis aggaro arjo projecto to gudda da projecto ni kunammo barotatti anu kana khaysat khara gutu tena ko jetamanif even yero amman tana genne kana nille hojin genne khaysa jetamu dendeu inda banni halagari projecto to jetama jiru magalota godina bunno badalle targaman khaysa tak magala dambiti magalan kun ergaundofte umri dera qabattus amma guddachu qabdun guddanne yero amma kanatti guddina magala kana fo yesuf misomni wambura gara gara kesatti jara majru barakuma la maf kudafur projectin bishan ugati jiratto ta magala kana ti fiada me hojjeta madure erga tumura membod ugati fo lo akandandeñ koranno dam bragame rakko kana fruf birom bishani fi energy romia wala wambishani bro harat takakota manif bajat ramadun hojin jalqabame bara kumalama fi kudafuri ratti projectin nanno dani ojjetame tumura ratti erga olir kafuchande bishansuni hairani tai gara kusa yero dufe sene jedu bishan kun bora yahave calaludi de utu gara hawasati gadin disen bishakodi nufa qoratamu anjedu ogissa anaras kai jarsoli bichi yarras geggesitota anarras kae yaro jedu bishanichi suni demenna qoratame jedu sirida hairani sabayo olkawante fi ugati daf tajajilamo akkan dandenye himame bolisunille cufamu qaba wanti jedu kae achuman afaye jichu horisota bishani yaro yadannu hojiwan gurgudda sadi kan kesa dabarroju isani si tokko madda bishani misom surraka madda bishani misom su yaro yennu bishal lafarra injira bishal lafake sanjira akasuma simmo burqawan injira ju yero kana gonu kesetti to kofa qorano na daba yero qorano wantonni kuni durentil mama intil mama yonjeru madda bishayi to ko yero barbaddu nanno samaltu jira kanjeru sun intil mama ju marratil mama to kofa bishani nanno sanjiru bishal lafake saste lafarra jiru irra samuda fudatte ti kani laboratory ti geste to tel mam tejju rega ijarte ko ni mo bolle to ko kotte to murte wanda kana kun umamu ndanda ajju da kuni mo umaman bishal lafa ke sajiru kemikalo to lafa ke sajiru ante fu umamu danda jeccu magala dambi lalkise bolle lafa jala ti kanadde be
booli lafa jalaa sunii bishaan gahaa uummata tajaajiluu kennuu danda'u jedhamee ergaa adda ba'ee booda bishaan sun erga qotamee xumuramee akkaataa duraan itti tilmaamame olitti bishaan dhugamuu hin dandeenye booree waan argameef karaa adda addaatiin uummanni komii kaasaa ture san murtii manni marii magaalaa biiroodhaaf dabarseen akka jijjiiramu ta'ee jira jechuudha. Kanarraa ka'eeti jechuudha maddi duraanii bakki duraan irraa qonni irraa yaa'insa bishaanii yookaan immoo kachimantii kan jennu jijjiirreto qorannoo gadi fagoo erga gaggeeffame booda amma maddi biraa qotameeto ijaarsatti kan galame jechuudha. Kana yoo goonu warra godiinaa biiroo ta'aniito qorannoon adda baafnee hojii sanii kan hojjechaa jirru jechuudha. Rakkoo hammaataa ture magaalaa kana keessa bishaan ilaalchise. Rakkoon sun akka nuuf uramu qaama adda addaatti deddeebinee iyyachaa turre. Bu'uura sanaan piroojektiin tokko nu hojjetamee ture. Piroojektii sun immoo namaafis sooriifis akka taane nutti himame, inni ashagame, saamsame, isa booda itti fufee kan biraa iyyanne. Piroojektii biraa nu hojjechuudhaaf mootummaan qoratee hojiin kan jalqabame jira jechuudha. Kuni inni sun kufee isa kana lafaan hojjechuu akka hojjetamu maallaqni sun ariin badeera magaa keessan inni tun jedhin mootummaan kana dhugachuu baay'ee galateeffanna jechuudha. Isaasitti garuu bulchiisni aanaa waajjirri bishaan aanaa cal jedheen ta'e ammuma sanatti uummanni kun akkamitti waa argachuu danda'a yaada jedhu taa'anii irratti mari'atanii bishaan kan biraa ganda saasoo jedhamurraa barbaadanii argatanii. Ijoollum tasii jechuudha baajatuma aanaatiin hordoffiidhuma waajjirri bishaan aanaatiin bulchiisi godheedhaani marsaa tokko naannoon tokko akka argatu marsaan tokko naannoon biraa akka argatu gochuudhaan rakkoo sana amma tokko furuudhaaf yaalaniiru jechuudha. Kuni baay'ee waan nama gammachiisudha. Karaa biraatiin buufata fayyaa magaala keenya keessa jirtu yeroo dheeraadhaaf bishaan hin qabdu. Akka inni immoo magaala kana buufata kanaaf galu godhame amma rakkoon bishaan buufanni kun qabu amma tokko salphifameera jechuudha. Bishaan gombotaa kan jedhamu addana jira. Bakka tokko qotanii utuu itti fayyadamaa jirru bishaan sun sababa adda addaatiin faayidaa kennuu dide. Bishaanichi yeroo dhufee magaalaa kana ga'u ergi yeroo gabaabaa itti fayyadamuu jalqabame iyyuu ashaboo godhate jennaan inni immoo dhaabbate. Isarraa kaasee ammas immoo hin teenye. Waajjirri hundi bishaanii mataan isaanii immoo gaara quucee kanarraati. Ogeessa kamillee malee oguma mataa isaaniitiin dhaqanii baasanii fidanii akka uummati yeroo gabaabaaf itti fayyadamu taasifameera. Dhaqanii indaganaa qoratanii bishaan sana baasanii ergi baasanii booda baay'ee nu fayyadeera. Hanga piroojektiin kun xumuramutti akka aanaa dhiddeessaatti bajata ramaduun ogeeyyiidhuma naannawaa kanaatiin piroojektiin bishaan dhugaatii hojjetame jiraattonni gariin bishaan dhugaatii qulqulluu argatanii itti fayyadamaa jiru. Bajata baay'ee itti dhangalaasuudhaan mootummaan bishaan guddaa nu barbaadee ture jechuudha. Inni ta'uu didee erga ni kufee booddee waajjirri bishaanii jechuudha. Bishaan kana mandara keessa deemanii caakkaa keessa deemanii barbaaduudhaan akka uummanni tajaajilamu godhan. Amma kanarraa ka'uudhaan amma fayyadamaa bishaanii taaneerra jechuudha. Manaas qabaan akka fakkeenyaatti. Manaas nan waraabbadhaa boonoonis naannoo koo jiraa fayyadamaa jira jechuudha haala gaariidhaan. Keessumaa naannoo kanatti bishaan boonoodhaan fayyadamaa turre jechuudha nuti. Erga bishaan kun nu argame kan nu boonoo fayyadamaa turre. Walis hin ga'u ture akka magaalaa kanatti kan hojjetame ol ga'aan turre jechuudha magaalaa kana hunda ol hin ga'u. Kanumarraa ka'uudhaan erga bishaan kun barbaadamee nu argame boonoo akkasittiin fayyadamuu jammarre jechuudha. Rakkoon keenya jiru malkaalaanee waraabbannaa amma immoo qe'eetti waraabbataa jirra. Torba keessa guyyaa lama sadii waraabbanna. Galfachuun keenya waggaa sadii gidduudhaan badaayyuu nuun dhufu ture. Amma immoo booda kana keessa nuu dhufa torbee keessa guyyaa sadii guyyaa lama hin arganne. Gaafanna daajiin dhibee duwwaa rakkoo ta'aa malee amma kan biraa rakkoo hin qabnu hin arganna bishaan. Amma qe'ee keenyatti waraabbanna durmal kaabbaa dilbii dhoqqeedhaan naqnee waraabbannee galla waan ta'eef. Amma immoo qe'ee keenyatti waraabbataa jirra. Haanaan xiyyeeffannootti kennee ogeessi waajjiraas maal gochuu qabna waan jedhu waliin mari'atee burqaa naannoo kabiiree jedhamturraa burqaa lama walitti fiduudhaan tokko gorbee jedhamti tokko kabiiree jedhamti laayinii sasana gara lamaanii walitti fiduudhaan kiiloomeetirii tokkoof walakkaa
irmana hawasati fi anan budgeta yero masana kesa yero mtumurasana kesa nanno duri milioni toko tuko afuri ananu degarijenan ogesuma wajiratin koratame laini sundirire kusa yero sana sana budgeta mi afeti senudan umani torbeti yero toko yero gan namo yero la masadi akkan argatu taye sana kofan imteni godinas gafachuudan godinimmo buufata fayyaati bishaan naannoo abbaadilbii jedhamu bajetanu kennuudhaan karaa godinaatiin hojjetame sanammo buufata fayyaatiis gara hawaasaatti finne sararuma sana olitti finne humna godinaatiif humna aanaatiin waan hojjetame namni amma tajaajilamaa jiru magaalaan dambii teessoo aanaa dhiheessaati magaalaa kana keessa hawaasa jiraataa magaalaa kuma hedduutu argama gaafi bu'uura misoomaa keessa bishaan jiraata baayyina jiraata kana walsimu hanga yeroo dhiyootti argachuudhaan dandeenye rakkoo kana furuufis akka mootummaatti bara 2008 irraa kaase sochiin godhamaa ture xumura pirojektii kana irratti garuu rakkoo albuuda lafa keessaatiin waan walqabatu bishaan suni milkaa'uu hin dandeenye jechuudha yeroo sanatti abdii kutannaa tokkoon ala hanga naannoon irra deebi'ee bajeta qabee bishaan biraa barbaadutti humna aanaa fi hirmaannaa uummataatiin battaluma sanatti gandoota baadiyyaa irraa giraaviitii yookiin teessuma lafaa fayyadamuudhaan dhiibbaa lafaatiin akka bishaan baadiyyaa irraa kiiloomeetira 5 irraa gara magaalaa kanaatti dhufu gaaffiin baay'ee hammaataa ture yoo xiqqaatee xiqqaate jiraataan magaalaa 7 bishaan qulqulluu akka hin argatu baruma sanatti gochuu dandeenye jira keessattuu xumura bara 2014. Sanarratti ogeessonni keenya baay'ee of kennanii ogummaa isaaniitiin hirmaannaan hawaasaa dabalame bajeta aanaa daballe yeroo gabaabaa ji'a 2 caalle keessatti rakkoo kana xiqqeessuudhaaf hojii hojjenneerra. Rakkoo bishaan dhugaatii magaalaa dambii kana hubachuun biiroon fayyaa oromiyaas buufata fayyaa magaalaa dambiitiif bajeta birrii miiliyoona 8 ol ramaduun uummanni bishaan akka argatuuf deeggareera kanaanis ogeeyyiin buufata fayyaa magaalaa dambii kan duraan bishaan dhabuun rakkachaa turan dhiyeenya kana bishaan galee fi rakkoo tajaajila fayyaa kennu irratti mudachaa ture hunda fureefii jira. Akka hojii laaboraatoorii keenyaatti bishaan jechuun kooriidha bishaan malee waan hojjennu hin qabnu kanaan dura garuu waggoota darbaniini bishaan harreedhaan bituudhaan. Al tokko tokko immoo caalbaasii baasnee waggaa guutuu bishaan akka harreedhaan nu goromu goonee roottoodhaan fayyadamna ture. Amma garuu yeroo dhaasii bishaan biiroon fayyaa Oromiyaa godinnii fi aanaanis nu galchaniin rakkoo bishaanii hin qabnu hojii keenya siyaataadhaan hojjechaa jirra jechuudha. Haala gaariitiin hojjechaa jirra. Hojii siyaataa fi qulqulluu akka kanninu nu tajaajileera. Argachuun bishaanii keenyaa jechuudha. Kanaan dura bishaan inni nuubinnu qulqulluus miti akkasa kana harreedhaan nufa rakkoo badaa qaba ture hojii keenya irratti jechuudha. Effektiivii guddaa qaba ture amma garuu bishaan qulqulluu arganna sa'aatii 24 arganna hojii si'ataa hojjechaa jira. Kutaa kana akkuma beekamutti yoo bishaan murteessaadha garuu kanaan dura waggaa har'a dura baay'ee bishaan rakkachaa ture baay'ee harreedhaan bitisisne yookiin immoo bokkaa daqqanne yookiin immoo manuma finnee deessuudhaaf iyyuu marqaan yeroo hojjetamu yookiin jara kinaadhaaf inni dhufna yookiin litirii 2 inni dhufne akka sanaan indaganaa moo deessisne yeroo kaanummoo harka keenya hituun dhiqateen gadi baanee mana geenyee dhiqannee deebinee dhufna malee bishaan baay'ee rakkoo ture gibbi kana kutaa kana immoo bishaan dhabuun qabu maaliif qodaan dhiqamu qaba iddoonni haadha tokko dhuftee deessee yeroo kaatu iddoo isaa qulqullaa'u qaba manichi miccamu qaba bakka kutaa kana bishaan adda adda ba'uun qabana kanaaf baay'ee rakkachaa ture amma immoo galata rabbi jenna amma akka barbaanne waraabnee amma akka barbaanne hin dhiqanna haadha tokkos deessee yeroo kaatu. Dirqama ammoo istaandaardichas haadha tokko deessee kaafee dhiqachuu qabde iddoo dhiqannaa baaldiidhaan finnee kenninaafi achi dhiqatti wayyaa jarayyuu miiccanii fudhatanii galan. Bishaan tajaajila fayyaa keessatti baay'ee murteessaadha. Isaan waamitii fayyaa jireenya namaatiifis murteessaa akka ta'e beekamaadha. Haa ta'u malee barootan darban keessumaa hagaa bara 2016 walakkeessa waggaatti bishaan magaalaa kanaas ta'ee akka naannoo kanaatti baay'ee rakkisaa ture
kana keessatti taayili fayyaas rakkoo guddaa qunnamaa ture jechuudha. Keessumaa bishaan qulqullinaaf argachuuf kutaa laaboraatoorii kutaa fayyaa haadholiif daa'immanii keessatti baay'ee barbaachisaa ta'uu isaarraan kan ka'e bakka itti konkolaataadhaan lagaalee deemneetti waraabaa turree fi humna namaatiin fichiisaa turre keessatti taayilamaa turre jechuudha. Haa ta'uutii garuu rakkoo kana furuuf piroojektiin naannoo qarshii miiliyoona 8.5 ta'u nuuf kennamee rakkoon bishaanii kun kanaan dura ture. Rakkoo qulqullinaa kutaa laaboraatoorii jennee inumaayyuummoo kutaa fayyaa haadhoof daa'immanii jennee sanarra darbee immoo hawaasni keenya naannoollee bishaan dhugaatiitiif akka inni fayyadamuuf boonoollee baname akka kennamuuf wanti godhame jira. Kanarraan kanaaf bishaaniin wal qabatee rakkoon amma kanatti mudatee hin jiru. Taayila qulqullinaafis ta'ee hawaasaaf illee bakka itti gahaa jiru waan ta'eef gaarummaa qabaa waan jiru. Bajata biiroon fayyaa Oromiyaa keessattuu buufata fayyaa dambiitiin wal qabatee rakkoon kenna tajaajila fayyaallee rakkoo keessa akka galu kan godhaa ture. Haadholii da'umsaan wal qabatee qulqullinaan wal qabatee naannoo laaboraatooriitti bishaan baay'ee barbaadama waan ta'eef dhabiinsi bishaanii baay'ee rakkoo kenna tajaajila fayyaa gufachiisaa ture. Isallee maqsuudhaaf maallaqa miliyoona 8.5 ta'u naannoonis godinnis nuu qabee jennaan isa yeroo ji'a 2-3 caalle keessatti bishaan gara baadiyyaarraa magaalaatti tolfinne hawaasi naannoo sanaas akka inni fayyadamu buufata fayyaa sanaafis rakkoo kenna tajaajilaa furuu gahee guddaa taphatee jira. Inni kun xumuramee tajaajila keessa galee jira jechuudha. Sadaffaarratti rakkoo bishaan magaalaa kanaa furuudhaaf piroojektii bara darbe kanaa kaasee boolla gadi fagoo lama naannoon nu heeyyame sarara biraarratti boolli kun qotamee yeroo ammaa kana immoo hojiin ijaarsa piroojektii kana parsantaa olaanaadhaan deemee amma yeroo gabaabaa keessatti piroojektiin kun xumuramee akka inni gaaffii hawaasa magaalaa kana bu'uura irraa hiikuudhaaf naannoo maallaqa miliyoona 100 lakkaa'amuun bajata naannoon nuu qabeen piroojektiin kun adeemsa gaarii irra kan jiruu fi rakkoo keenya keessaa bu'uuraan hin baanaa jennee abdii guddaa kan nutti toree jirudha. Piroojektiin bishaan dhugaatii magaalaa Dambii bifa haaraadhaan hojjetamaa jiru kun dafee xumuramee hawaasa magaalaa kanaatiif tajaajila akka kennuuf Biiroon Bishaanii fi Energii Oromiyaa hordoffii gochaa jira. Biiroonis hin teenye yeroo sanaa kaasee yeroo sanaa piroojektiin uummataaf tajaajila kennu waan hin dandeenyee fi boolli bira lafaa kennu qoratamu kan jedhu gaaffii dhiyaatee ture. Jarris gaaffii kana hordofanii horii godinaas hordofanii boolli lama yeroo sana dhufee akka inni qoratamu ta'eera. Qoratamee boolli lama dafee qoratamee hatattamaan namni bishaan argachuu qaba jedhame sunis utuun turiin iddoo lama boolli ba'ee yeroo hammaa laayiniin illee diriiree manni jenereetaraa manni mootaraa kuusaan abbaa 200 fi 300 kanatti seensisu hojjetamee yoo xiqqaate 85% warra irra ga'eera jechuudha. Biiroonis kan itti adeemeera jechuudha. Yoo xiqqaate ji'a 3 ji'a 4 booddee magaalaan Dambii akkuma magaalaa kaanii sa'aatii 24 bishaaniin argatte inni abdanna jechuudha. Ammatti piroojektiin sun raawwii gaarii irra jira jechuudha. Raawwii gaarii irra jira. Progress illee gaarii qaba. Bishaan sun boolla lama uummata magaalichaan tajaajila jenneetti kan eegaa jiru jechuudha. Qotiisi boollaa waggaa tokkoon dura raawwatee jira. Waliigalteen ijaarsaa bara 2016 ji'a 5 keessa kan galame. Akkuma waliigalteen galameen hojiin ijaarsaa jalqabee jira jechuudha. Hojiin ijaarsaa kana keessatti kuusan bishaanii xumuramee jira tokko immoo gara xumuramaa irra ga'ee jira jechuudha. Akkasumas immoo waajjirri xumuramee jira. Distribuushin laayin kan jennu yookaan immoo sararri keessa magaalaa keessaa xumuramee jira. Waatar pooyintiin bakka baay'ee xumuramee jira. Amma kanaafu hojii dhiyeessii fi ijaarsa hojii elektiroomakaanikaalii boolla sanirraa fuudheetoo gara kuusaa amma jedhu kanatti dhiyeessuu tafa waan ta'eef san immoo hordoffii fi deeggarsa cimaan illee gochaa jira. Kontiraaktarri illee kana haalan hubatee itti galee jira waan ta'eef san yeroo amma jedhe kana keessatti kurmaa 2ffaatti xumurreetoo uummanni bishaan akka dhugu gochuudhaaf cimsinee kan hojjechaa jiru. Rakkoo bishaan dhugaatii magaalaa Dambii guutummaan guutuutti akka furamuuf jiraattota magaalaa kanaa caasaalee mootummaa sadarkaan jiranii fi qaama abbummaadhaan piroojekticha ijaaraa jiru jidduutti qindoominni jiraannaan akkasumas hordoffiin Biiroo Bishaanii fi Energii Oromiyaa caalmaatti cimnaan raawwiin hojii ijaarsa piroojektii kanaa saffisuu danda'a.